dur yoo sheekoo natti himtu dhagaan ni dubbata jette. Sin mormine amaneera jaldeessi gowwaadhaa qamaleen qaruute gaangeen quufte waaqa garaa dhiitte kanaan jettes amaneera. Eeyyan sin mormine maaliif sobdan jenne eessaa fida dhugaan beekne. Dhugaa fi sobni keessa anaaf tokkuma dhugaadha. Kanaaf waan natti himte fudha ammas mormiin qabu. Soba kee hin balfine sababni isaas dhugatu naaf gale. Soba malee dhugaan akka hin jirre soba beekan malee dhugaan akka namaaf hin galle. Eeyyan dhugaan soba dhoksiti sobni dhugaa duuba teessi. Sobni dhugaa kafanti dhugaan soba uffatti. Yoo sobni dubbatu sagaleen kan dhugaati. Dhugaan nutti mul'atu uffata sobaati. Sobni ifatti mul'atu gaaddidduu dhugaati. Diina fi fira waliiti dhugaaf sobni waliin jiraatti. Namni sobuu barbaade dhugaa dubbata kan dhugaa sitti himu sobaan si amansiisa. Eeyyen dhugaa barbaaddu soba dhageeffatta dhugaa soba keessatti agarta. Yoo sobuu barbaadde dhugaa namatti himta dhugaan martee soba afaan keetta. Nama qullaa gabaa ba'e namatu baqata dhugaan soba hin qabne dhagaa caalaa ulfaata. Atis kanaaf na sobde anis kanaaf siif sobame. Soba beekan malee dhugatu namaaf hin galle. 3/26/2016 Adaamaa.